akkanatti argaa namaa nama jibbisiisu, namaan hin dubbatin, hin dubbatin nama jedhu, waan hojjetin ciisin loli, maal nama jedhe akkanatti nama baxabaxu kuni. Keessattuu dubartii faa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu obboleewwan? Nagaa qabdu jirtu? Fayyaa keessanii? Arallee viidiyoo haaraan isin deebi'ee wanta isin barsiisaa barumsarraa argattan jedhu ka'ani keessa bahee taraa jiru hunda isaatiyyuu takka takkaan isiniif dhiheessaa jira. Viidiyoo haaraa qabadhee isinii dhufee jira. Akkam jirtu? Isin nagaa qabdu? Fayyaa keessanii? Viidiyoon kiyya kun akkamitti isiniif deemaa jira? Jaallataa jirtanii? Yoo jaallattan ammoo laayikii gochuullee hin dagatinaa. Obboleewwan haaraa dhuftan sabskiraayib godhaa gara maatii kanaa. Ida amaan jajjabeessaa isiniin jedha. Wanta natti dhadhagahame tokko anillee yoo isinii qoodi hoo isin ammoo akkamitti keessa baatanii dabartan? Ammoo yeroo akka wanti ani isiniif himuu barbaadu kun isin qabate, edaa jettanii wanta akkanaalleen hin jira jettanii of yaadattanii haala salphaadhaan akkamiin akka keessa baatanii dabartan isin gargaara? Innillee maal isinitti fakkaate? Waan guddaa miti. Waanuma yeroo hunda nu jiruu keennatti keessa dabarru kinoo kophummaa kana yeroo garii kunoo jiruu teenna keessatti osoma nu hin beekne, osoma nu nagahaan jiraataa jirru, jiruun keenna qabee deemaa jiru, akkanumaan booringiin tokko, kophummaan yeroo gorii aajisi hin jirre tokko akkanaan nama koratu hin jiru. Jiruu keessatti yeroo hedduu akkasitti na mudata. Osoma ati bakka wanni takka sirraan hir'atinii nyaattee dhuyduu faamilii kan kee, maatii kan kee ijaanillee arguu baattu, guyyuma guyyaan dubbisaa jirtu, maatiin kan kee hundi nagaa qabanii akkanumaan dhufee aajisi tokko garaa kana birbirsi godhu, of si jibbisiisu, loli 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 nama godhu. Akkanatti argaa namaa nama jibbisiisu, namaan hin dubbatin, hin dubbatin nama jedhu, waan hojjetin ciisin loli, maal nama jedhe akkanatti nama baxabaxu kuni. Umrii dargaggummaa ta'ee dubartii faa taanee jennaan, inni akkanaa kun maalirraa namatti dhufa isinitti fakkaata? Keessattuu nu dubartii taanee jennaan umriin keenna ormii dargaggummaa gahee jennaan, hormoonii keennatu ol ka'ee gabbu'a. Hormoonii tokkos nama godhanuufitti hin beeknu malee. An akkasii beekuun tura hormoonii natti fakkaatu. Akkanumaan yeroo garii baqaani dadhabee of jibbee maal jedhee akkanumaan lolli kun natti dhufu fakkaatu. Natti fakkaatu. Waa hedduurraa wanti akkanaa kun namatti dhufa. Garuu keessattuu dubartii faa wanti akkanaa kun yeroo yerootti qabatu hormoonidha. Hormooniin keenna kinoo urmii dargaggummaa kanarraa achi geennee jennaan hormooniin kenna yeroo tokko ol ka'aa, yeroo tokko gadi bu'aa, yeroo tokko hanqaaquu ilmoodhaaf ta'u oomishaa, yeroo tokko dhiiga lubuutti nutti dhufaa, yeroo tokko maal jennaa, tokkoon hoosifnaa, tokko maal jennaa. Keenna ka dubartii kun warshaan qaama keenna keessa sa'aatii 24 akkuma hojjateetti, keessattuu dubartii takka dhiiga yeroo dhufuuf ta'u ol ka'aa, takka dhiigi nurraa deemee gad bu'aa, takka daa'ima fuunaa, takka hoosifnaa. Asuma akkanatti hormooniin keenna takka ol ka'aa, takka jidduu dhaabbataa, takka gabbu'aa maal jedhaa. Yeroo hormooniin keenna akkas wal keessa ka'u sanitti nullee osoo hin beekne maalirraa akka dhufe, maaliif akka ta'e osoo hin beekne sammuun keenna akkanumatti wal keessa walaaqama. Nullee qaamni keenna osoo hin beekne wanti qaamni keenna keessa jiru alatti gadi facaasuudhaaf deemna. Hormooniin keenna wayi takkas wal keessa makamu san nulleen osoo hin beekne wanta nu keessa jiru san alatti gadi baafatu feena. Kan dura dhufe hundaaniyyuu loluu barbaanna. Kan nutti dubbatu hin barbaannu, waa hojjetu hin barbaannu. Bakka siree irraa ka'uu hin barbaannu, ciisi nu godha. Namaan dubbatuu hin barbaannu, waa hojjetuu hin barbaannu. Guyyaa sana yaa Rabbi nama natti hin fidin jette ka ija jiru si dhufe nyaachuu illee irraan gurtu osoo namatti tole jettee loluu qofa. Wanti akkas nama godhu waa hedduulleen osoma jiru yaadi maatiillee dadhabbiin qaamaa boqonnaa dhabu wanti hojjetuu barbaade siin hojjetamu yaadi ati hojjetu yaadi ati gahuu barbaade siif hin guutamu yaadi maatii kanaa kama jireenyaa kanaa kan kunillee osoma jiru keessattuu yeroo tokko tokko kanumaan dhufee jiwusu godhu kuni hormoonidha. Hormoonii ta'uu yoo hin beekne ammoo ati maali isaati iyyuu hin beektu. Akkanumaan ofirraa si cinqaa oola. Wanti akkas akkasii sun ammoo yoo ati waan inni irraa dhufe maaliif akkasi godhaallee hin beekne. Osoo ati hin beekne sirra turee gara dipireeshiniillee si oofa. Gara of jibbuu istiresa keessa galuu si oofa. Waan inni irraa dhufe hin beektu, waan taate iyyuu hin beektu. Asuma baqaa of jibbuu jiruun kun naan taane natti dhiphate jettaa, na jibbisiise jettaa, jiraatuu jibbeetta. Of jibbitaa, waa qabatu jibbitaa. Wanti akkanaa kun osoo ati hin beekne maal si seensisaa? Gara dipireeshinii si seensisa. Dipireeshiniin ammoo sirra taa'ee yoo ati kara ofirraa furtuun akkamiin akka jalaa baatu ati furmaata ofitti hin soqne daftee gara istireesaa, gara cinqamuu maal kana si fida? Cinqamuu istireesa seenuu jechuun ammoo gara biraa, gara dhibee biraati iyyuu nama fida. Maal gochuu jalqabe? Ani eega wanti kun hormoonii ta'uu isaa beeke waanuma fedheyyuu yoo ta'e
rakkoo isaa hubadha. Tokkoffaa rakkoon isaa maali jedhee ilaala. Rakkoo isaa wanti kun irraa natti dhufe yoo beeke, fakkeenyaaf yoo maatii yaaduurraa ta'e gara maatii bilbilee wajjin haasa'aa, yoo rakkoo mana keessaa ta'e haga danda'e tokko furuudhaaf yaada. Yoo ammoo osuma rakkoon tokko hin jirre akkanumaani kinoo muudin kiyya kun wal keessa baxabaxamee arge, ahaa, wanni kun hormoonidha. Baqqaa dhufee jira ofin jedhu guyyaa san ofin cinqu haga danda'e takka. Yoo rafuu na barbaachise illee ofuma gadi qabee haga daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 akka sammuun kiyya kun xiqqoo gadi naa deebitu ofirraa rafa. Yoo akkas hin ta'in ammoo irra guddaa wanti ani godhu keessaa yeroo akkasitti kinoo guyyaan kiyya wal keessa makamu san deemee qaama kiyya dhiqadhee akka qaamni kiyya xiqqoo gadi deebi'u of godhee wanta akka qur'aanaa kanafaa, wanta akka nashiidaa, wanta natti tottolu kana dhaggeeffadha. Haga danda'e tokko ammoo giddimaan jalaa ka'ee ka'ee mana kana keessa waa dhaggeeffataa, erfoonni gurratti kaadhee mana kana keessa deemee waa dhaggeeffataa, waa qaama kiyya kana hojjechiisa. Kaan asii fuudhee, meeshaa kaan dhiqee, kaan qayyaree maal jedhee mana kana keessa deemee of hojjechiisuu jalqaba. Yoo akkasitti ka'ee qaamni kiyya kana hojjechiisee maal jedhee sammuun ammoo waan jaalladhu dhaggeeffataa waa hojjetaa jedhe osoo man argine bum jedhee shayxaanni narraa darba. Duraanii yoo shayxaanaatu walitti gadi dhukkaamsee narra taa'aa miti. Bira kun tunnaaf hin taatu baqqaadha jalaa kaatee jirti jedhee shayxaannillee na baqatee na biraa taraa. Yoo ammoo akkas dadhabee akkasuma baqaa ka'ee waa hojjetuu na jibbisiisee akkasitti qaama dhiqadhee illee ka'ee ka'uudhaaf muudiin natti toluu didee qabaatuu baadhee maal godhaa? Ofuma gadi qafee 5 daqiiqaa 10 daqiiqaa 10 takka rafa. Yookaan ammoo guyyaa saniif akka hormoonii ta'ee baqqaa of amansiisee sammuu kiyya wanni kun hormoonidha yeroo hunda deddeebi'eetuma dhufaa dhibee biraati miti yookaan cinqaa biraati miti baqqaa irra na qabattee jirtaadha guyyaa kiyyaa miti jedhee of amansiisee 5 daqiiqaa 10 daqiiqaa 10 rafa. Yoo danda'e ammoo akka illoolleetti of qabbaneessuudhaaf yoo loluudhaaf fuu jedhee ka'ee fuudhuudhaaf loluudhaaf jedhullee baqqa wanni kun hormoonii haa uzbilan shayxaan reejim jedhee dafee of qaqqaba akka jalaa ka'utti of gargaara. Yoo akkas akkas godhee jedhu yoo suma bum jedhee narraa taraa. Walumaa galatti yeroo akkasin na qabatee jedhu baqqaarra hormooniidha dhuftee jirtaa gaashee jedheen haga danda'ee takka waan inatti dhuftee jirtaas jalan taa'u jedhee jalaa ka'ee jalaa baqadha akka jalaa ka'uuf godha. Isin hoo wanti akkan akkanaa kun isin qunnama jiruu keessan keessatti yeroo taree wanti akkan akkanaa kun isin qunnama yeroo isin qunnamu hoo akkamitti jalaa kaatan akkamitti jala dabartan silaa haala jiruu ilma namaati yeroo tokko gammachuu yeroo tokko gaddaa yeroo tokko olii yeroo tokko gadi yeroo akkasitti loli aajisi kophummaan of jibbuun of dadhabuun of gatuun isinitti dhufu san akkamitti jalaa kaatanii maaliin of gargaartanii komantii jalatti nu barreessaa walirraa barannaa inshaallah. Kana fakkaata viidiyoo biraatiin ammoo wanta barumsa qabu ka isin barsiise jedhu wanta barumsa qabu ka anitti amane hunda saatiyyuu takka takkaan isiniif dhiheessaa aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti arraafamoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.